Akkam jirtu maatii waan Eella Akaadaamii barumsa har'aa keenyaan immoo kan qabanne dhufne kanaan dura namoota barachaa jirtanii kan namoota afaan Oromoo qubee adda baafachaa jirtanii fi gaaffii isinii qabadde dhufeen jira. Gaaffii isin ofii keessanitti qorattan jechuun immoo bashannanaa itti bohaartanii ilaalaa akka itti barattan yookiin immoo itti bohaaraa gaafficha ilaalaa akka itti barattan gaaffii isinii qabadde dhufeera. Kanaaf gaaffii waan 15 jiru yookiin immoo boonasii immoo tokko qaba. Sana keessaa 15 keessaa boonasii wajjin meeqa akka argattanii of keessan madaaltu jechuudha. Kanaaf yeroo ammaa isinii gaaffii kana hojjettanii gaaffii sirrii isa kam akka ta'e gaafa adda baastanii jirtanii hammam akka argattanii koomentii jala na barreessitu jechuudha. Nama caalmaatti sirriitti immoo nama deebisee maal qabaachuu danda'a? Badhaasaa qabaachuu danda'a jechuudha. Kanaaf namoonni gaaffii ammaa isinii gaafadhu keessaa yookiin immoo gaaffii kana keessatti caalmaatti isin deebistanii koomentii suma dhugaa taatanii sobdanii sun ta'in suma dhugaa na barreessitu maal qabdu badhaasaa ni qabdu jechuudha. Kanaaf amma viidiyoo kanaaf haaraa taataninnaan chaanalii kana sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'uu dandeessu. Akkasumas viidiyoo kana jalqabduu keessan dura barumsa keenyaan dura laayik gochuun jalqaba. Namoota afaan Oromoo, Amaariffaa, Ingiliffaa akkasumas herreega sirriitti jalqaba kaastanii barachuu warra barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis barachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara gaaffii keenyaa deemnaa jechuudha. Kanaaf gaaffiin keenya inni tokkoffaa maal jedhaa? Gaaffiin keenya inni tokkoffaa maal jedhaa? Achumaan maal adda barumsaa fudhachaa deemtu? Akkamitti akka dubbisu maal akka jedhu ilaalaa. Achumaan immoo gaaffiiwwan sirriitti hordofaa deemaa isiniin jedhaa. Maal jedhaa gaaffii tokkoffaan? Qubeewwan armaan gadii keessaa kan adda ta'e kamiidha? Qubeewwan armaan gadii keessaa kan adda ta'e kamii? Akkuma argitanii asii A ba ba fa caan immoo na daan ta jedha jechuudha. Kanaaf as keessatti hundumtuu asis ba fa na ta isa kamtu adda ta'a jettanii yaaddu? Tokko, lama, sadii, afur, shan dhumateera. Kanaaf deebiin kana keessatti adda kan ta'e kam ta'a jechuudha? Qubee caarraa jiru naan addadha. Warri kaan maalidha? Ba'aan qubee guddaadha. Faanis qubee guddaadha. Daanis qubee guddaadha. Caan garuu maalidha? Qubee xiqqaadha jechuudha. Gara gaaffii lammaffaa deemna. Gaaffii lammaffaan akkana jedha. Qubeewwan armaan gadii keessaa kan addaan baasi. Kan adda ta'e addaan baasi. Qubeewwan armaan gadii keessaa addaan baasi. Kan adda ta'e addaan baasi. Kanaaf asii har'aatti E, barraatti saa, carraatti O, darraatti U. Kanaaf qubeewwan kennamanii kana keessaa kamtu addaadha? Maaliin addaa ta'uu danda'a jettanii yaaduu dandeessu. Kanaas daqiiqaa isin ilaalla. Tokko, lama, sadii, afur, shan. Kanaaf dhumateera. Deebiin keenya maal ta'a jechuudha? Baa ta'a jechuudha. Kan addaa ta'e baadha. Maaliif? E'n qubee dubbachistuudha. Oonis qubee dubbachistuudha. Oonis qubee dubbachistuudha. Isaa garuu qubee maalidha? Qubee dubbifamaadha jechuudha. Qubee dubbifamaadha. Kanaaf deebiin baa ta'a jechuudha. Baa ta'a jechuudha. Ittaansee gaaffiin keenya inni itti aanee jiru maalidha? Sadaffaa. Gaaffii sadaffaa maal jedhaa? Kanneen keessaa
qubee dubbachistuu kan hin taane kami? Qubee dubbachistuu kan hin taane. Qubeen dubbachistuu kan hin taane kami? A xiqqaa, B I xiqqaa, C ra xiqqaa, D e xiqqaa, E o xiqqaa. Kanaaf kanneen keessaa maal kan hin taane? Qubee dubbachistuu kan hin taane kami? Deeqaa isin ilaalladhaa. 5 4 3 2 1. Kanaaf dhumateera. Deebiin maal ta'a? Caa. Raan deebii ta'a jechuudha. Deebii ta'a jechuudha. Kanaaf raan maalidha? Deebii maaliif warri kaan aanis qubee dubbachisuudha, inis qubee dubbachisuudha, eenis qubee dubbachisuudha, eenis qubee dubbachisuudha. Warri kaan maalidha? Raan garuu qubee dubbifamaadha jechuudha. Kanaaf adda ta'a jechuudha. Gaaffiin taanee jiru gaaffii afuraffaa. Kan adda ta'e kami? Kan adda ta'e kami? Tokkoffaa A ja, B ka, C wa, D immoo dhaa jedha. Dhaa. Kanaaf kamtu addaadha? Maaliin immoo adda ta'e? Maaliif adda ta'e kan jedhu sirriitti beekuu qabdu jechuudha. Deeqaa isin ilaalladhaa. 5 4 3 2 1. Duwwaa. Dhumateera. Kanaaf deebiin maal ta'a jechuudha? Deebiin daa ta'a. Maaliif daa maaf ta'e? Akkuma argitanii jaan qubee qeenxeedha. Baan qubee qeenxeedha. Waan isaas qubee qeenxeedha. Garuu daa fi dhaa kan jennu qubee dachaa keessaa isa tokkodha. Maaliif qubeen afaan Oromoo qubee dachaa fi qubee qeenxee jedhamee bakka lamatti qoodama waan ta'eef jechuudha. Bakka lamatti qoodama waan ta'eef jechuudha. Gaaffii keenya ittaanee jiru immoo gaaffii keenya ittaanee jiru maali? Shanaffaa. Isaan isa kamtuu jedha. Isa kamtuu qubee dachaa miti. Sila qubee dachaa isa kam ilaalleerra miti? Qubee dachaan asitti ilaalleerra. Qubee dachaan gosa meeqadha? Baay'inaan isaanii 7dha. Kanaaf asii maal jedha? Isa kamtuu qubee dachaa miti nun jedha. Kanaaf A ca, B cha, C dha, D nya, E sha jedha. Deeqaa isin ilaalladhaa. Kamtuu qubee dachaa miti. 5 4 3 2 1 duwwaa. Okay. Kanaaf deebiin maal ta'a? Deebiin A ta'a jechuudha. Maaliif? Qubee caan caa fi haa chaa qubee dachaadha. Daa fi haa dhaa qubee dachaadha. Naa fi haa nyaa qubee dachaadha. Saa fi shaanis qubee dachaa shaa jennee dubbisna jechuudha. Garuu har'a kan jiru caan qubee qeenxeedha. Qubee qeenxeedha jechuudha. Gaaffii keenya gara itti yeroo dabarru gaaffii meeqaffaa geenye? Gaaffii 6ffaa geenye jirra. Gaaffii 6ffaa geenyerra. Gaaffii 6ffaa maal jedhaa? Jechoota armaan gadi keessaa kamtu qubee jechaan jalqaba? Dachaan jechuudha. Jechoota armaan gadi keessaa kamtu qubee dachaan jalqaba? Kanaaf A shan, B sanaa, C nyaata,
daa, nagaa, aa fi caa jedha. Kamtuu qubee dachaadhaan. Jecha kamtuu qubee dachaadhaan jalqaba. Daqiiqaa isin ilaalaa. 5, 4, 3, 2, 1 duwwaa. Kanaaf deebiin maal ta'a? Ta'a jechuudha. Maaliif? Qubee dachaan kan jalqabaas shaa. Kun qubee dachaadha. Shaan fi caa immoo nyaa. Qubee dachaadha. Nyaata. Baa fi daan saa qubee qeenxeedha. Naanis qubee qeenxeedha. Kanaaf qubee qeenxeen jalqabu. Aa fi caa garuu maaliin jalqabu? Dachaadhaan. Qubee dachaadhaan jalqabu jechuudha. Gaaffii keenya inni taanee jiru maali? 7ffaa. Sagalee gabaabaa kan hin taane kamii? Sagalee gabaabaa kan hin taane kamii? Kamii jedha. A. Lafa. Baa. Mana. Caa. Baala. Daa. Laama. Kana ijaan iyyuu ilaaltanii deebistu waan ta'eef irraan deebi'u. 5, 4, 3, 2, 1 duwwaa. Kanaaf deebiin maal ta'a? Baa ta'a jechuudha. Maaliif? Akkuma argitanii qubee yookiin immoo sagalee yeroo ilaallu wantoota yookiin immoo ilaalluu qabna. Sagalee gabaabaa fi dheeraa garuu yeroo adda baasnu maalidha? Qubee dubbachiistuu irratti hundoofne. Sagaleen gabaabaa qubee dubbachiistuu isaanii tokko tokko ta'edha. Sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo qubee dubbachiistuun lama lama ta'a. Kanaaf innis lafaanis dubbachiistuu tokko qaba, gabaabaadha. Baanis gabaabaadha. Daanis gabaabaadha. Deebiin garuu caa ta'a. Caan sagalee dheeraa ta'a jechuudha. Baala. Baala. Deebiin caadhaa jechuudha. Gaaffii keenyaatti aanutti yeroo dabarru immoo gaaffii meeqaffaadha? Gaaffii 8ffaa. Gaaffii 8ffaa. Gaaffii 8ffaa maal jedhaa? Sagalee dheeraa kan ta'e kamii? Sagalee dheeraa kan ta'e kamii? A. Caalaa. B. Laagaa. C. Gara. D. Fi B jedha. Kanas ilaaltanii deebistu waan ta'eef 5, 4, 3, 2, 1 duwwaa. Deebiin maal ta'a? D. Fi B ta'a jechuudha. Sagalee dheeraa kan ta'an. Akkuma argitanii sagalee gabaabaan qubee dubbachiistuu isaanii tokko tokkodha. Sagaleen dheeraa immoo qubeen dubbachiistuu isaanii lama lama ta'e jechuudha. Caalaa sagalee dheeraadha. Laagaa sagalee dheeraadha. Gara garuu sagalee gabaabaadha. Kanaaf kan ta'e waan ta'eef sagalee dheeraa waan ta'eef caa fi baan sagalee dheeraadha jechuudha. Ittaanee kan jiru sagalee qubee. Gaaffii 9ffaadha. Maal jedha? Kan adda ta'e kamii? Kan adda ta'e kamii jedha? A. Garba. B. Gaala. C. Jilba. D. Farda. Kanaaf sirriitti ilaala. Kan adda ta'e isa kamii? Sirriitti ilaala. Garba. Gaala. Jilba. Farda. 5, 4, 3, 2, 1 duwwaa. Kanaaf deebiin maal ta'a jechuudha? Gaala ta'a. Gaalaan addaadha. Warri kaan garba, jilba, farda hundi isaanii maalidha? Sagalee maal jenna? Irra butaa. Sagalee irra butaa qabu jechuudha. Garba yeroo jennu raan irra butaadha. Jilba yeroo jennu
laan irra butaadha. Farda yeroo jennu raan sagalee irra butaadha jechuudha. Kanaaf gaalaan irra butaa hin qabu, inni warri kaan irraa adda ta'a jechuudha. Gaaffii keenyaatti aanutti yeroo dabarru immoo gaaffii meeqaffaa? Gaaffii 10ffaatti deemna. Gaaffiin 10ffaa maal jedhaa? Gaaffiin 10ffaa maal jedhaa? Jechoota armaan gadii keessaa, jechoota armaan gadii keessaa kan hudhaan iddoo sirriitti barreeffame isa kamii? Iddoo sirriitti barreeffame isa kamii nun jedha. Kanaafi asii ree, ree'e jedha, qee'e jedha, balaa'a jedha, ba'a jedha jechuudha. Kanaaf sirriitti ilaala, ijaan ilaaltanii deebistu waan ta'eef isa kamtu sirriidha kana keessaa? 5, 4, 3, 2, 1 duwwaa. Kanaaf deebiin maal ta'a? Kan sirriitti barreeffame hudhaan bakka sirriitti iddoo sirriitti barreeffamee jiru qubee daarraa jirudha jechuudha. Maaliif asii ba'a jedha waan ta'eef ba'aa jedha. Ba'a sirriidha inni kun. Inni ra'een eessatti galuu qabaa ture? Eesha jalqabaa fi eettaan teessuru asitti galuu qabaa ture. Ra'ee jechuuf qa'ee jechuuf illee akkuma re'ee asitti asii gidduu galuu qabaa ture. Bal'aa jechuuf kan galuu qabu laa fi gidduu iddoo kanatti galuu qabaa ture jechuudha. Kanaaf inni kun inni daarraa jiru bakka sirriitti qubeeffamee jira yookiin immoo bakka isa qabatee jira jechuudha. Inni itti aanee jiru gaaffii keenya maalidha? Gaaffii keenya itti aanee jiru 11ffaadha. 11ffaa maal jedhaa? Jechoota armaan gadii keessaa, jechoota armaan gadii keessaa kan sagalee dheeraadhaan hin barreeffamin isa kamii? Sagalee dheeraadhaan hin barreeffamin isa kamii? A. Gaalee, B. Maatii, C. Gara, D. Gaalaa jedha. Sagalee dheeraadhaan kan hin barreeffamne 5, 4, 3, 2, 1 duwwaa. Deebiin maal ta'a? Caataa jechuudha. Caataa jechuudha. Warra sagalee dheeraa jechuun qubee dubbachistu lama warra qaban afura keenya yeroo dubbisnu sagalee simboo keenya keessaa yeroo baasnu dheeressinee warra dubbisnu maal jenna? Sagalee dheeraa jenna jechuudha. Kanaaf gaalee, maatii, gaalaa kan jedhu sagalee dheeraadha. Gara kan jedhu garuu sagalee gabaabaadha jechuudha. Gaaffii keenya itti aanee jiru maali? 12ffaa. Jechoota goroomsaa. Jecha goroomsaa jedhu birsagaan yeroo qoodamuu isa kam ta'aadha? Birsagaa jechuun afura tokko yookiin immoo sagalee somba afura somba keenya keessaa bahu somba tokko afura tokkoon kan dubbisnu warri sun birsagaa jedhamu jechuudha. Birsagaa jedhamu yookiin immoo sagalee itti qoqqoodamanii isana maal jenna? Birsagaa jenna. Goroomsaa kan jedhu jechuudha. Kanaaf isa kam jedhaa? Goroomsaa nun jedha asitti barraatti goroomsaa jedhee goroomsaa jedhee asii goroomsaa akkuma guututti goroomsaa jedhee barreessa jechuudha. Kamtu sirrii isinii fakkaata? Sirriitti ilaalaa. 3, 2, 1 duwwaa. Kanaaf deebiin maal ta'a? Caataa. Goroomsaa. Sagalee birsagaa 3 qaba jechuudha. Goroomsaa. Kanaaf goroomsaa maaliif irra butaan sagalee isa duddubaasaa jiru wajjin dubbifama waan ta'eef room jenna.
roomsaa jennee haala kanaan sagalee sadiidhaan barreessuu dubbisuu dandeenya jechuudha. Gaaffii keenya ittaanee jiru maalidha? Gaaffii keenya ittaanee jiru jechoota kanaa gadi keessaa kan birsagaa tokko qofa qabu kamii jedha. Jechoota kanaa gadi keessaa kan birsagaa tokko qofa. Birsagaa jechuun akkuma ilaallee sagalee tokko jechuudha. Kan qabu kamii? Kanaaf asii maal jedha? A yoom birsagaa tokko hin qabu. B shan. C maal. Daan hunduu deebiidha jedha. Kanaaf as keessatti sirriitti ilaala. Birsagaa tokko qofa kan qabudha. 5 4 3 2 1 duwwaa. Kanaaf as kan ta'u deebiin hundumtu deebii ta'a jechuudha. Maaliif yoom yeroo jedhu yoo maa fi dhumarratti qubeen maa laan naan maalidha? Maaliin qabanii? Dubbachisuu qabanii. Kanaaf sagalee kamii wajjin dubbifamu? Isa dursee jiru yoo wajjin dubbifamu. Kanaaf yoom yeroo jennu birsagaa tokkodha. Maal yeroo jennus birsagaa tokkodha. 5 yeroo jennus birsagaa meeqadha? Tokko warra qabanidha jechuudha. Utuu dubbachistuun jiraatee quba qaasitti garuu maal ta'a ture? Sagalee birsagaa bira qabaachuu danda'a ture. Warri kun sadan isaaniiyyuu birsagaa tokko qabu jechuudha. Tokko qabu. Ittaanee kan jiru maalidha? Gaaffii 14ffaa. Bakka duwwaa konkolaataa hambisuuf of eeggannoon konkolaachisuun barbaachisaadha. Bakka duwwaa konkolaataa hambisuuf of eeggannoon konkolaachisuun barbaachisaadha. Kanaaf jechoota asirra jiran sirriitti ilaala. Ani isinii dubbisinaan baruu dandeessu. Ishee kana dubbisaa. Baa kana caa da. Deebiin kam ta'a? Shan, afur, sadii, lama, tokko, duwwaa. Deebiin caataa jechuudha. Caataa. Maaliif? Balaa konkolaataa. Balaa ta'uu qaba. Ni galee balaa konkolaataa hambisuuf of eeggannoon konkolaachisuu barbaachisaadha. Kanaaf warri kaanuu maal jedhu yoo jenne asii sagalee gaawaa garuu hin jabaata. Laan hin jabaata lama waan ta'eef bal'aa ta'a. Asitti baarratti garuu baa hin dheerata. Baala jenna. Asimmoo baallaa jedha jechuudha. Baallaa. Caan garuu balaa. Kanaaf inni sirrii balaa konkolaataa caan ta'a jechuudha. Inni meeqaffaarra jirudha? Gaaffii keenya 15ffaa maal jedhaa? Aduun waan baheef lafti bakka duwwaa jedha. Aduun waan baheef lafti bakka duwwaa. Kanaaf ammas ilaala. A baa caa qaa sirriitti ilaala kam akka ta'uu danda'u. Afur, sadii, lama, tokko, duwwaa. Kanaaf deebiin daa ta'a. Daa iskii maal jettani? Beekan jedhee daan hin ta'u. Deebiin baa ta'a. Deebiin maal ta'a? Baa ta'a. Maaliif? Aduun waan baheef lafti maal ta'e? Qooree jenna miti? Lafti qooree. Qooree lafti fakkeenyaaf aan qooree jedha. Lafti qooree. Qooree. Baan qooree. Lafti qooree.
qoree jedha. Kanaaf qorree jedha daan immoo. Kanaaf lafti qoree jenna. Qoree. Eeshi. 16ffaa inni kun boonasiidha. Maal jedha? Inni kun immoo mammaaksaadha. Mammaaksa kana maal akka ta'e natti himtu jechuudha. Haati nama ilaalti, ilmoon nama nyaatti. Randeebiyaa. Haati nama ilaalti, ilmoon nama nyaatti. Deebiin hibboo kana maal ta'aadha? A. Shinii fi jabanaa. B. Qawwee fi rasaasaa. C. Sa'aa fi waatii. D. Handaaqqoo fi cuucii jedha. Deebiin kun maal ta'a? Haati nama ilaalti, ilmoon nama nyaatti. 5 4 3 2 1 duwwaa. Kanaaf deebiin maal ta'a jechuudha? Deebiin qawwee fi rasaasaa. Qawwee fi rasaasaa. Haati jechuun isuma meeshaa guddaa jechuudha. Qawwee isa meeshaa guddaa. Qawween sun bakka rasaasaa keessaa kaa'amuun sun maal jedhama? Akka haadhaatti ilaalama. Ilmoo immoo ishee keessaa baatee deemtu rasaasaan sun immoo maal jedhamti? Ilmoo dhalattee nama dhufti jechuudha. Nama nyaatti jechuudha. Kanaaf deebii qawwee fi rasaasaa ta'a jechuudha. Kanaaf akkamitti argitanii? Egaa isin wanta meeqa akka argattanii tilmaamtanii komentii irratti akka naa barreessitanii abdiin qaba. Kanaaf gaaffiiwwan akkasii garaagaraa isinii hojjechuun danda'a. Yaadni keessanii komentii irratti kaa'uun na jajjabeessa isin jira. Namoota chaanaalii kanaaf haaraa taatanii sabiskiraaybii godha. Yookiin immoo obboloota keessanii isaanii fayyadattanii addanii akkasumas hiriyoota keessaniif sheerii gochuudhaan barumsa garaagaraa akka argatan godha. Barumsi keenya har'aa kana fakkaata. Namoonni karaa keessan barachuu barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kanarraa jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegiraamii nu argachuu dandeessu. Barumsa biraan amma walitti deebiintu nagaan tura.